अये भाई ये गारी ना गाफिनी जलकबा लम्मीवन ओरोमो अम्मां कना mana hidha keessa ka'anii waa'ee filannoo dubbachuuni hin danda'amaayeen ulfaatuyi. Naannoo Oromiyaa keessatti immoo eenyuu fi eenyutu filannicha irratti waliin dorgoma ka jedhu gaafiin dhiyaatee jira. Atiinki maqaan isaa hin fuudhamne. Bakka kanatti dubbiin ifoomuu qaba. Jalqaba irratti biyya kam keessattuu namni yakka raawwatee fi namni yakkaan shakkame hidhamuu waan jiraati. Lammii Oromootiif, lammii Chaayinaatiif, lammii Naayijeeriyaatiif odoo hin ta'in bakka kamittuu namni hidhamuu irraa bilisa ka ta'u yakka irraa bilisa ta'e qofa jechuudha. Yakki raawwatamnaan namni yakka saniin shakkam, namni yakka san raawwatuun itti mirkanaa'e manni murtii itti murteessu hidhamuun hin oolu jechuudha. Ameerikaan dhaangadda filannoo geggeessitee jirti. Nama hundumaa hidhaa keessaa baaftee bakka filannoodha kanaa jechuun hunduu haa bahu karaa jedhuun ka deemamee miti jechuudha. Kuni hubannoo dhabarraa waan dhufu gartokkeen immoo ta'ee jedhamee dubbii jallisuu fi waan godhamu naanna'ee namni yakkaan shakkame boruu sardas hin hidhama. Taayyeenis hoo yakkaan shakkame hoo yakka raawwate hin hidhama. Kuni waan addaatii miti jechuudha. Lammiin Oromoo hidhamu boruu siidhaan hin hafu jechuudha. Wanni guddaan garuu namni qulqulluun odoo yakka raawwatiin badii malee hidhameera yoo ta'e wanni akka rakkootitti ilaalamu isa. Naannoo keenya keessatti ilmi namaa jiraan abiddaan gubatee jira. Dubartiin daffaramtee jirti. Namni ajjeefamee jira. Qabeenyi baay'een biliyoonaan lakkaa'amu gubatee jira. Waan san immoo finxaaleyyiidha kakakaasanii. Namoonni waan saniin shakkaman kan manni murtii itti murteessee jira. Kan immoo dubbiin isaanii adeemsarra jiru. Kan abbaan alangaa himatee dubbiin deemaa jiru hin jira jechuudha. Kana sirriitti laaluun hin barbaachisa. Namni akkasiin hidhama. Kana achi garuu Oromiyaa keessatti eenyuuf eenyutu waliin dorgoma an jedhamee ka'e kun I think kunis dubbii sirriitti madaala isaatiin laallamuu qabu. Paartii badhaadhinaa wajjin paartilee 11tu Oromiyaa keessatti dorgomaa jira. Paartiin lama fedhii mataa isaaniitiin filannoo keessaa waan bahaniif Oromiyaa keessa namni dorgomu jiru kallattii jedhuunis dubbii kaasuun hin ta'u. Dorgomtoota baay'eedha ka dhiyaate. Paarlaamaadhaaf namni baay'een dhiyaatee jira. Caffeedhaaf namni baay'een dhiyaatee jira. Sanii olittuu dhuunfanuu namni dhiyaate nama 8 oli jechuudha paarlaamaa. Kana laaluun baay'ee barbaachisaa. Oromiyaa keessatti morkiin hin jiru, dorgommiin hin jiru ka jedhu fuula akkasii agarsiisuu fi yaaluun sirrii hin ta'u jechuudha. Actually warri silaa dorgomuu malu ka biraas odoo dabalamanii yaada isaanii uummataaf dhiyeessuu danda'an ta'ee uummanni filannoon isaa odoo bal'atee baay'ee gaarii ture. Jarri garuu ofii isaaniitiif fedhii mataa isaaniitiif jarri gaafa wayyaanee dorgomu jarri gaafa 2007 lafti dimokiraasii dheedhee dorgommii keessa ture. Jarri saniin dura 2002 kan adda waayeen miidiyaa cufee waa hunda waan fedhe godhee onnoo keessatti ture. Har'a gaafa dhihaappanuu waggaa 50 booda galee Itoophiyaa keessatti dorgommii gaggeessutti dirreen dimokiraasii har'a dhiphate jedhanii waan juntaan keessa hin jirreef waan gooftan isaanii keessa baheef xiqqoo akkana jechuun kuni sirriidha natti hin fakkaatu. Kana karaa kanaan hubachuutu bareeda ta'a. Ka biraa hidhamtoota siyaasaa otoo hidhaa jiranii akkamiin filannoo geggeessanii paartilee dorgomtoota Oromoo kan akka ABO, KFO, miseensotaa fi deeggartoota hidhuu fi doorsisuun dabalataan waajjiraalee isaanii cufuun akkasumas namootni iddoo adda addaatitti qaama seeraa jala jiran ajjeefamuu fi dararama hamaan
irra gahaa otoo jiruu akkamitti ilaaltu kan jedhu jira. Kun madaala isaatiin ilaalamuu irra jira. Namoonni siyaasaa hidhamaa siyaasaa yaada isaatiin himaammata inni qabateen namni hidhame biyya kana keessa amma hin jiru. Biyya kana keessatti wal fixiinsa sabaa fi sablammii, wal fixiinsa amantii gidduutti uumuu fi yaalame keessatti namoota shakkametu hidhame. Wanni lallabamaa tureen beekama. Keessattuu Oromoo fi Amaara gidduutti wal fixiinsi akka dhalatuuf gaafa gooticha Caaluun keenya ajjeefame san lafumaa ka'uudhaan nafxanyaatu ajjeese jedhanii Oromoon obboleeyyan isaati irratti akka ka'u burjaajii uumuudhaan achitti immoo sanbirayyuu darbee reeffa namaatiin taphachuu poolitikaa ittiin nagaduudhaaf yaalii godhame isan wajjin walqabate mootummaan olaantummaa seeraa kabachiisuun dirqama waan ta'eef biyyi diigamuuf gara kiyyootti deemaa waan turteef ammoo akkaataa TPLF karoorsetti guyyaa 10 reeffa Finfinnee tursiisnee nama bakka bakkaa finnee asirratti ibidda qabsiifnee achumaan ergama Ijiptiitiis raawwannee hidhi haaromsaa akka hin qabamne mootummaan amma jiru kunis akka ittiin fufne hin goona karaa jedhuun warri deemaa ture jira. Yeroo akkasii keessatti mootummaan obsa guddaa argisiisaa ture. Yakki meeqa san duraa odoo raawwatamu dimokiraasii kana shaakalaa jirra. Namni baay'een baranne kanaaf jedhee mootummaan obsaa ture. Kana bira ba'uu darbee kana akka tuffiitiitti ilaallame akka mootummaan humna hin qabneetitti cabsineet aangoo qabannaa jedhame. Ammoo kiyyoo wayyaaneen Finfinnee irratti waraana eegallee Suyyummas Finfinnee irratti waraana eegallee Finfinnee irratti waraana xumurraa jedhee karoora isaan qabatan san warra milkeessuu fi deeme isa milkeessuuf warra deeme san mootummaan qabee biyyi akka baraaramtu gochuun yakka isaan raawwataniif immoo akka gaafataman seeratti dhiyeessuun kun yakka miti. Namoota akkasiin yakkaan laallame malee rakkoon biraan jiru jechuudha. Sanii olitti garuu gaafa lammiileen nagayaa lubbuun isaanii bilaasha badu qabeenyi isaanii qabeenyi biyyaa qabeenyi hiyyeessaa gaafa gubatu warri waan kana keessatti hirmaannaa godhan kafaa'oodha moo abaa'oodhaa moo badhaadhina otoo hin jedhiin aga sadarkaa kantiibaatiitti aga sadarkaa bulchaa aanaatiitti aga sadarkaa hooggansa godinaatiitti aga sadarkaa hooggansa caasaa nageenyatiitti qabnee seeraaf ka dhiyeessine baay'eetu jira. Kun sirriitti lakkaa'amee ilaallamuu irra jira jechuudha. Abaluuf abalu abbaan abaluu yaada akkanaa waan qabuuf abbaan abalu immoo politikaa akkanaa waan gaggeessuuf wanni jedhee namni hidhame hin jiru jechuudha. Kana sirriitti beekuun hin barbaachisa naannoo keenya keessatti. Naannoo keenya keessatti bilisummaan akka jiraatu barbaanna. Wanni uummanni keenyas uummanni Itoophiyaatis akka waliigalaatitti dargaggeessi immoo addatti gatii kaffaleef biyya isaa keessatti bilisa ta'ee yaadu bilisa ta'ee sossoo'u bilisa ta'ee hojjechuudha kan barbaadu. Bilisummaan kun dirreen bilisummaa kun gaafa bal'atu immoo karaa biraatiin dubbii kana jal'isanii micciiranii bilisummaa kanaa'u ajjeesuudhaaf bilisummaa kanaa'u balleessuudhaaf warri immoo finxaaleeyyii gurmeessee warra seermaleeyyii gurmeessee nama namarratti kaasu guutee ture jechuudha. Bulchaan aanaa seeraan yeroo isaa eeggatee akkaataa isaa eeggatee yoo rakkoo qabaates karaan ittiin bakkarraa ka'u jira. Garuu wal ijaaree namni itti seenee biiroo keessaa gadi baasa ture. Kitaaba ida'amuu kan muummichi keenya barreessee gurgurtaadhaaf gara godinaaleetti aanaaleetti gadi rabsame. Warri humnaan dhaqee fuudhee yaada kana ibiddan gubee jira jechuudha. Summaalinni yaada ofii dhiyeessanii kiyyati irra caala jedhanii yaada caalmaa dhiyeessanii uummanni akka filatu filannoo ta'uun waan tokko ta'ee yaada abbaan biraa hin taha sirrii jedhee dhiyeessa. Sirrii miti jedhanii qeequun otoo danda'amu garuu immoo sadarkaa sanitti gubuun mul'atee jira.
tiishartii badhaadhinaa biiroo seenanii waajjira seenanii saamanii gubuun turee jira. Nama badhaadhina deeggaru ollaa keessa akka hin jiraan kun badhaadhina kun bilxiginnaa jedhamee dhagaadhaan akka buufaa tumamaa turuun hin beekama. So sadarkaa kanatti namni bilisummaa fi daangaa isaa wallaalee jeequmsa keessa galee ture. Kun olaantummaa seeratiin bilisummaanuu akka tikfamuuf jecha mootummaan tarkaanfii fudhachuun isaa waan dogoggoraatii miti. Achi keessatti dogoggorri yoo jiraate yoo caasaan qabnu gubbaa haga jalaatitti guutuudhaa waan akka dogoggoraan hojjetu ka jedhu hin qabnu. Achi keessatti namoonni fayyaaleeyyiin yakka malee badii malee qabamanii hidhamanoo jiraatan isaan karaa baalangaatiinis ammoo san bira yoo darbee karaa mana murtiitiinis qulqullummaan isaanii mirkanaa'ee hin bahu. Kana sirriitti ilaaluun hin barbaachisaa jechuudha. Waajjira namiitu hancuufne hin jiru. Kafaa'oon waajjirri kiyya cufamee jira jedhee mirchaa boordiitti himatee ture. Meeqatu sirraa cufame ennaan lakkoofsa hin nuun beeku. Eessatti sirraa cufame lakkoofsi mana sanii meeqa ennaan wanni dhiyeessaan hin turre jechuudha. Bakka gariititti sababa galii wannootiif sababa ofuma isaaniitii fi kaffaltii dadhabaniif ofii cufanii yoo keessaa deemanis bakka gariititti immoo kiraa manaa waan adda addaa kaffalee jedhame an itti kenname yaa'u hattuutu walitti guurame waan ta'eef achitti anatee achumaan bades an gowwoomsee isaan biraa deemes kan hundumaa badhaadhinatti as fidu yoo ta'e dogoggora jechuudha. Biiroo tokkichi waajjira tokkichi akka badhaadhinni cufe hin jiru jechuudha. Kan ofii isaaniiti immoo akka rakkina mataa isaaniitiin harkaa cufame jira. Nama doorsisuun dabalataan immoo waan ajjeechaanis wal qabatu kana wanni ka'ee. Uummata kabajanii caalanii argamanii filamuu malee abbaan biraa dhufee yaada addaa hoo dhiyeesse doorsisuudhaan kan jedhu hin ta'u. Akka badhaadhinaatitti yaada kana hin qabnu. Namni tokko tokkoon immoo sadarkaa dhuunfatitti akka raawwatu jiraannaan bakka riippoortii argannetti tarkaanfiis fudhannee jirra jechuudha. Ajjeechaan wal qabatee akka mootummaatitti seeraan ala lammiin ajjeeffamuu mitii. Qabamuyyuu akka hin jirre akka irra hin jirre ejjennoo kan akka qabnu. Wanni akkanaa yoo darbee darbee walitti bu'iinsi wal lolli naannoo keenya keessatti ka ta'u hin jira. Kana hin beekama. Lammiileen nagahaa amma namni gaafa gaafii kaasu baalaansiin dubbii kaasutu irra jira. Lammiileen nagahaa keessattuu sabaaf sablammiin jedduu kan bakka ooluu qotatanitti bakka nagahaa hanqee isaanii keessa jiraatanitti. Ajandaa siyaasaa gochuudhaaf namoonni yakka hamaa yakka waraanaa namni siviilii silaa waraanni yoo godhameewu waraana irrattu nama siviilii ajjeesuun yakka namoonni sadarkaa kanatti yakka hojjetan sabaaf saba walitti oofuu amantiif amantii walitti oofuu biyya diiguu warri sadarkaa kanatti deemaa jiran jiru. So toora kanatti walitti bu'iinsi gaafa humna nageenyaa wajjin godhamu. Yeroo sanitti kuunis ajjeesuuf lola godhamaa jira waan ta'eef namni achi keessatti miidhaan irra gahu hin jiraata. Handu'u hin jiraata. Amma daawu hin jiraata. Sun lola suni wanni godhan hin jiru. Kanaa alatti garuu akka mootummaatittis akka paartiitittis lammiilee nagayaa irratti lammiilee yaada addaa qaban irratti dhiibbaan addaa akka raawwatamu wanni goone hin jiru. Wanni goone hin jiru. Yoo dogoggorri jiraate immoo namni akka akkasii raawwate jiraannaan. Qulqulleessineeti seeratti dhiyeessina. Kana sirriitti ilaaluun barbaachisaadha. Filannoodhaan wajjin wal qabate bakki amma kafaa'oo fi abaa'oon of kaahanii of laalan kuni xiqqoo rakkoo ture. Maaliif rakkoo ture? Barreen gaddaa xiqqoo yeroo akkanaa dura bobba'anii turan gara bahaatiis gara giddugaleessaatiis gara dhihaatiis deddeemanii turanii
yeroo san keessatti ho'a keessa wanni isaan afaan isaaniitii baasan ture jechuudha. Ajandaan isaan qabatanii bakka hundattuu waltajjii hundattuu wanni isaan dubbatan jirraa jirtuu malee homtuu wanni haaroftiin ture jechuudha. Jirraa jirtuun immoo OMN illee duraanuu dabarsaa ture. Namni baay'een jedhaa ture. Waltajjii meeqarra sirbamaa ture. Waanuma irra deddeebi'ame kana fuudhanii dhaqan. Warri namni gurguddaadha, yaada gurguddaa fidanii tarsiimoo waggaa 50, tarsiimoo waggaa 100 nutti himan jedhee namni eegaa ture dargaggeessa. Gaafa kuunis koree jirraa jirtuu qofaan dubbii fixee bu'u, gaafa an itti aanus sanuma godhee bu'u, namni tuffatee itti dhiise. Isaan immoo nama bahee isaan tuffatee gale kana akka waan deeggarsa lafa sossoosuu qabaniititti of tilmaamanii achii galan. Tokko dogoggorri isaan dogoggoranii isa jechuudha. Lammaffaa sagantaa isaanii keessatti wanni isaan oolchan tokko kaadiree qofa odoon ta'in haadha kaadiree, intala kaadiree, abbaa kaadiree, adaadaa kaadiree, akka'oo kaadiree yoo filannoo kana moone lafarraa balleessinaa jedhan. Kuni waan viidiyoodhaan waraabbamee jiru isinuu hin argitan. Namni immoo waan akkanaa godhu nagaa biyyaa hin buusayii, misooma biyyaa hin fidaayii ka jedhu uummanni hin taajjabee jechuudha. Ammoo gumaa waggaa 150 dura amma immoo har'a baaf namni warri jedhee jira jechuudha. Achuma keessatti. Gumaa waggaa 150 har'a baafne jechuun dhaloota har'aa kanaaf maal godhaa fi nama carraa hojii dhabee rakkatu, nama biyya kanaa baqatee bishaan nyaatu. Ammoo ka sirni barnootaa nu jalaa danqamee dandeettii gonfachuu irratti, naamisa gonfachuu irratti akka biyyaatiitti, akka hawaasaatiitti rakkachaa jiru. Ka sirni haqaa jalaa dabe kana keessatti gumaa waggaa 150 baasuun akkamitti har'a ajandaa ta'a ka jedhu uummanni ilaalee tuffatee biraa dacha'e jechuudha. Sani olittis yaa'u diqaalaa balleessina karaa jedhuuni yaa'u nunis akkas jedhani bilxiginnaadhaa, diqaalaadhaa wanni jedhu jira. San balleessina karaa jedhuuni namni lammii biraatiin wal fuudhee bultiin isaa diigamuu karaa jedhuunillee miidiyaadhaan lallabanii jirani akka ajandaatiif tarkaanfachiisanii jirani. So yaanni isaan ittiin deemani akka rakkootitti ilaallamee ture uummanni hin tuffatee jechuudha. Isaan immoo kana quban qabanii ammallee nuyi meegaa paartiidha, ammallee nuyi xiqqoo filannoo keessaa qarqaratti yoo gorree laftiin soso'aa, samaayiin lafa gadi siqaa. Kanaafuu karaa jedhuunii duubatti wannoo ta'uu hin jira jechuudha. Achi olittis hidhamaan keenya haa bahu hin diriqisiisna mootummaa. Namni ammoo fe'ee yakka hoo godhee humna waan qabnuuf, deeggarsa waan qabnuuf filannoo keessaa nu hin baana hoo jennee mootummaan maal hoon bahinaa jedheeti wannoo nu godha jedhamee karaa saniinis wanni yaadame turee jira. Garuu olaantummaa seeraa irratti jaarsummaa waan hin teenye wanni akkas ta'ee karaa saniin of tuulanii keessaa bahanii yaa'u abaa'oon immoo duraanuu kallattii tokko qabateen dhufne kallattii lamaan hin seene. Miila tokko keessa kaa'ee kaan ala kaa'eeti kan sirbaa ture. Hin beekamaa. Waaltaa televizyiinii irratti 2011 hoogganaan isaanii kan kenne ibsii jira. Eenyutu hidhannoo hiikkadhaa galaa jennaan, eenyutu hiikkachiisaa, eenyutu immoo hiikkataa akka jedhu ejjennoon akkasii turee jira. Boodas waraana abbootii gadaatitti kennine karaa jedhuun dubbii waliin dhaha, wal dhaha achi keessa buusanii qaama gartokkee gaara keessa kaa'anii uummata ajjeechisiisaa. Uummata saamsisaa, uummata dararsiisaa, qaama biraatiin immoo qaama seeraa fakkeessaa yakka achitti raawwatan saniif haguuggii siyaasaa kennaa karaa saniin ayyaadanii ji'a sadiitti aangoo qabanne jedhanii 2003 yaadni akkasii turee jira. Karaan duraanuu yaadee warri dhufee karaa filannootiin yaada dhiyeessinee yaadni keenya uummata biratti madaalamee uummanni yoo fedhe. Filamnee yoo fedhuu baanne kufnee deebinee immoo yaallaa karaa jedhuun hin turre jechuudha. Nu kallacha Oromooti. Oromoo kana akka qabeenya dhuunfatitti, akka kubbaaniyyaa dhuunfatitti qabachuu waan qabu nuyi ilaalcha jedhu durirraa hoo qabee ka ture. Karaa kanaan hin deemamaa ture. Isaanis filannootti sanuu odoo kanaa godhanu filannootti haa hirmaatanii. Dimokiraasiin kun yaa shaakalamu bu'uurri dimokiraasii, bu'uurri bilisummaa, bu'uurri obbolummaa asumarraa jalqabee. Haa tarkaanfatu jedhamee mootummaan sanuu obsaan akka seenan hayyamnaan isaanii sanuu lakkeedhanii duubatti harkifachuun jira. Keessoo isaaniitti immoo lamatti addaan cabanii mirchaa boordiifuu
dubbii isaanii ilaalee murteessuun karaakkise ta'uu namuu hin beeka. So dubbiin karaa kana malee rakkoon biraa, rakkoon karaa badhaadhinaa, rakkoon karaa mootummaa mudateen jiru jechuudha. Dhimmi biraa hidhamtoota Oromoo karaa nagaan waliin marii maaliif hin goone, tokkummaaf maaliif hin hojjenne kan jedhu kuni gaafii sirriidha. Namnis fayyaalummaa irraa kan ka'ee kana godhu. Kanaan dura tokkummaan Oromoo yaa'ittu jennee wareegama baay'ee kaffalle. Wareegama baay'ee kaffalle Abaa Oshaneen, odoo caasaa keenya diiguu, odoo hoggansa keenya ajjeesuu, odoo miseensa keenya ajjeesuu, odoo hojjetaa ajjeesuu, lakkii jarana dubbiin akkanaa miti. Bara baay'eef uummanni Oromoo tokkummaa isaa dhabuurra dararaa hamaa jala ture. Lakkii dubbiin akkanaa miti walii wajjin mari'annee haa deemnu jechaa abbaa gadaa itti baasaa, jaarsa itti ergaa yeroo dheeraaf odoo tarkaanfiin fudhatiin ture jechuudha. Almost gara ji'a ja'aa odoo guyya guyyaan hoggansi nurra du'u, odoo guyya guyyaan miseensi nurra du'u, odoo guyya guyyaan milishaan keenya hidhannoon irraa hiikamu, odoo tarkaanfii takkan fudhatiin mootummaan dubbii tokkummaa kanaaf, dubbii araaraa kanaaf dursa kennee, dubbii nagaatiif dursa kennee obsaa ture jechuudha. Kun haguugameet akka waan mootummaan nagaaf fedhii hin qabneetitti dhiyaachaa jira jechuudha. Kun dogoggora. Sani olittis baatii shaniif ka ture waltajjii gaaddisa hoggansa Oromoo ka jedhu anan ani keessatti hirmaadhe turee jira jechuudha. Waltajjii sanirratti baatii shaniif torban lama lamaan guyyaa guutuu walitti deddeebinee ililliitti mari'achaa turre. Marii sana keessatti dhaggeeffatoota keenyaaf wanni sirriitti ifa ta'uu qabu, wanni nu muudate haasaa gaafa goonu wal diddaa jara yedduu jirutu irra hamaa ture jechuudha. Amma as garagaranii gara badhaadhinaatitti dubbii yookaan gaafa sana ODP turre gara ODP'tti dubbii garagarchuu odoon ta'in yoo lama hoo sadii guyyaatti yeroo nuyi kaanee isaan hin araarsin mogosi dhahee wajjin turre jaala kiyya. Yeroo nuyi lakkii jaran dubbiin akkanaa miti jennee akka dubbiin qabbanaa hin godhin hin turre jechuudha. Walgeedduu isaanii rakkoon ture. Walgeedduu isaanii. Nuummoo lakkii dubbiin akkasii miti tokkummaa Oromootiif asii wayya inneet dubbii san waldhaannee malaan qabnee ji'a shan booda waliigaltee irraa akka goone jechuudha. Waliigaltee saniinii dhimmoota 15 irratti waliigalle jechuudha. Dhimmi sadarkaa duraatiitti irratti waliigalle tokkummaa uummata Oromoo waan diigu afaaniinis hin dubbannu gochaanis hin raawwannu inneet dubbanne jechuudha. Dhimmoota gurguddoo Oromoodhaaf tolu irratti waliigallee waliin haa hojjennu jennee harkaanis afaaninis waan tokkummaa Oromootitti bu'u hin raawwannu jennee waliigallee jechuudha. Tokkoffaanis. Lammaffaan dargaggeessi Oromoo kun qabsoo keessa ture. Barnoota keessallee warri ture sirriitti qixa sirriidhaan barnoota irra turre. Qalbiin isaanii qabsoo keessa ture. So akkaataa dandeettii isaanii itti gabbifu, akkaataa carraa hojii isaanii uumu, akkaataa rakkoo isaan keessa jiran kana keessa itti baafnu irratti Oromoo hunduu, paartileen Oromoo hunduu wajjiin hojjechuu qabna. Wal qarqaarree hojjechuu qabna. Kopha kophaan danda'amu miti wanni kun jennee walii kakanne jechuudha. Sanii olitti sadarkaa sadaffaa irratti Oromoo fi sabaaf sablammii hedduutti hariiroon jiruu maal ta'uu qaba ka jedhus walii wajjiin dubbanne jechuudha. Oromoon kan rakkachaa ture biyya kana keessatti kophaa isaatii miti. Ani isa rakkisa sabaaf sablammii miti. Murna maqaa sabaatiin nagadu juntaas ta'ee achiin duras ka ture. So Oromoon obbolummaadhaan sabaaf sablammii isa keessa jiruu wajjinis ollaa isaa jiruu wajjinis haa jiraatu jennee waliin mari'anne jechuudha. Kanaa achitti wanni dubbii afaan Oromooti irratti waliin dubbannee jira. Afaan Oromoo afaan federaalaa haa ta'uu yaa'u sadarkaa mootummaatittis imaammanni bahee jira. Imaammanni maree ministeerotaa kana raggaasisee jira. Akka paartii badhaadhinaatittis afaan shanan wajjin hin jira. Kun hojii gama keenyaan hojjenna. Afaan Oromoo afaan federaalaa akka ta'uuf immoo waan silaa hojjechuu qabnu hayyoota keenya hirmaachifnee
maaliif wanni kun Itoophiyaadhaaf hin tajaajila, Oromoodhaafis immoo hirmaannaa haqa qabeessa akka inni federaala keessatti argatu hin qarqaara karaa jedhuun walii wajjin irratti hojjennu jennee walii galle jechuudha. San bira darbee manni murtii bilisa akka ta'u, manni murtii bilisa akka ta'u hin beekamaa caasanii mootummaa biyya kana keessatti waggaa 27 keessattuu waggaa 27 achiin duras akkaataan inni itti ijaarame, falaasamni inni ittiin ijaarame jallataa waan tureef ergasii immoo dandeettiin isaatiis naamusni isaatiis akka caccabu juntaan irratti hojjetaa waan tureef manni murtii bilisa ta'ee paartilee hunda karaa tajaajiluu danda'uun, karaa qixaaf haqaaf qofa dhaabbachuu danda'uun akka inni ijaaramuu danda'u, poolisiin akka bilisa ta'u, abbaan alangaa akka bilisa ta'u, manneen barnootaa, caasaan barnootaa, inistitiyuushiniin Oromiyaa keessa jiru hundumtuu akka waan isaan irraa eegamu hojjechuu danda'anitti, raawwachuu danda'anitti akka ijaaraman walii wajjin wal qarqaarree haa hojjennu jennee waliin dubbanne jechuudha. Saniin gamanatti federaalizimii sabdaneessi kan mirgi ofiin of bulchuu keessatti dhugoomu, ka tokkummaan biyyaalessaatis keessatti jabaatu, kan duudhaan, afaan, eenyummaan sabaaf sablammootaa keessatti kabajamu, kan mirga walootii fi mirga dhuunfaa waliin qixa madaalaan kaa'u kun akka inni hanqinni keessa yeroo jiraate keessattuu waan kanaan dura ture moogzii tasdadarka jedhan san kan harka lafa jalaatiin federaalli naannolee keessatti bulchaa ture sun hafee naannoleen hundumtuu sabaaf sablammiinis achi keessatti waan heerri isaanii kennu karaa qixa sirrii ta'een Oromoonis achi keessa tokko waan ta'eef akkasitti heerri kunii bakki hanqate guutamee itti dabalamee wanni jajjabaan achi keessa jiru immoo cimee akka itti fufu walii wajjin haa goonu jennee dubbanne. Heera mootummaa irrattis heerri mootummaa kun almoost 100 harki 70 waan sadarkaa addunyaatiitti mirga namoomaa, mirga dimokirasii hammateedha. Achi poolitikaa Itoophiyaatiin kan walqabatu 30% ta'u sunuun dhimmoonni ijoon, dhimmoonni jajjabaan akka piilaariitti qabatamanii itti fufuu qaban jiru. Wanni immoo achi keessatti hanqina qabu sirratee dhawaata gabbachaa karaa heeratiin, karaa heera qabeessaan, karaa uummanni amaneen immoo bakki hanqina qabu walii wajjin sirreessaa akka deemnu kanarrattis walii gallee ta'an turre. Sanii olitti garuu wanni guddaan nuyi walii wajjin mari'annee dubbanne uummanni Oromoo Itoophiyaa keessa qofa hin jiru, Keeniyaa keessa hin jira, Tanzaaniyaa keessa hin jira, Ruwaandaa fi Ugaandaa keessallee wanni sadarkaa sanitti jira jedhamu jira. Sumaalee keessa bakka bal'aadha kan jiru. Gaanfa Afrikaa keessatti uummata guddaan Oromoo gitu hin jiru. Oromoon gaanfa Afrikaa keessatti gahee isaa taphachuu qaba. Gaanfa Afrikaa ikoonoomiidhaan walitti hidhuu keessatti, gaanfa Afrikaa keessatti dimokiraasii fiduu keessatti, gaanfa Afrikaa keessatti nagaa mirkaneessuu keessatti qoodi Oromoo guddaadha. Obboleeyyan isaa kabiyyoota adda addaa keessa jiran Sumaalee wajjin Itoophiyaa tokkoomsuu keessatti gaheen Oromoon qabu guddaadha. Ammas naannolee adda addaa keessa jiran Itoophiyaa keessatti. So Oromoon hundaanuu walii galee integireeshiniin siyaasaa, integireeshiniin diinagdee gaanfa kanarratti akka uumamu, gaanfa Afrikaa akka humna godhatu fi sanii olittuu sadarkaa Afrikaatittis abbaa yaadama dimokiraasii, abbaa yaadama sirna gadaa waan ta'eef, abbaa falaasamaa waan ta'eef Afrikaa iyyuu mataa isaa liid gochuutti karaa Itoophiyaatiin garasitti deemuun hin danda'ama. Oromoon guddaadha karaa jedhuun walii gallee jechuudha. Kana erga walii gallee booda immoo akkaataan nuyi hariiroon nu hedduu jiraatu maaliin jennee gaafa laallu safuu Oromoo an eeggate ta'uu qaba. Yoo rakkoon jiraate balbala cufannee waliin haasofna malee gabayaa irratti waliin baafnu, waliin abaarru, waliin saaxillu karaa jedhuun walii gallee safuu fi laguu waan jedhamu walii wajjin mallatteeffame jechuudha.
garuu odoo mallattoon sun hin qoriin achii gadi bahanii warri kunii Oromoo balleessuuf deemanii heera mootummaa diiguuf deemanii diqaaladha bakka argitanitti tarkaanfii irratti fudhadha karaa jedhu nurratti lallaban jechuudha. Akka isaan jedhan sanii fi yoo dubbiin ilaalame baay'ee fagoo waan waliin jenne isaantu diiga. Waan waliin jenne isaan diiguu immoo erga argitan sirriitti ilaaluun barbaachisaadha. Erga nu biraa bahanii waan gamtaa jedhu tokko gamtaa paartilee siyaasaa Oromoo waan jedhu tolchanii namni afur aangoorratti walgaadee na'u afranuu pirezidaantii dura taa'aa ta'uu waan barbaadaniif kun ati persentii 14 fudhadhu, ati persentii 40 naa mala, lakkii 25 maal maal ka jedhu akkaataa itti wannoo qoodatan irratti wal dhaban. Gamtaa kanallee odoo dura taa'aaf itti aanaan filin, odoo barreessaan filin mirchaa boordiitiin nu mirkaneessanii galchan. Seenaa addunyaa keessatti kun jalqabaati wanti akkanaan jiru. Warri fedhii ofii, fedhii dhuunfaa, fedhii murnaa malee fedhii uummata Oromoo waan arrabarraa qaban kana bira darbee qalbii keessa, laphee keessa waan hin jirreef ofiifuu walii galuu dadhaban jechuudha. Erga badhaadhinni keessaa bahe mee maal jedhama? Badhaadhinni silaa duraan tokkummaa kaan diige yoo ka jedhan taate ergasii walii galuu maaltu dhufu? Maal goone? Kana sirriitti jala muranii ilaaluun hin barbaachisaa. Tokkummaaf jennee wareegamni nuyi hin kaffaliin hin jiru. Ammallee immoo tokkummaa uummata keenyaa, tokkummaa uummata Oromoo qofa odoo hin ta'in Oromoon obboleeyyan isaa wajjinis waan ofii akka ofiititti qabate garuu immoo Itoophiyaa keessatti waan waloorratti immoo tokkummaadhaan ammas akka hojjetu barbaanna. Itoophiyaa keessa qofa odoo hin ta'in immoo gaanfa Afrikaati irratti illee wal hubannaan tokkummaan akka dhufu gaanfi Afrikaa bakka badhaadhinaa, bakka nagahaa malee bakka jeequmsaa akka hin taaneef humna qabnu hundaan hojjechaa jirra. Kun sirriitti hubatamuutu irra jira. Tokkummaadhaaf hin hojjenne karaa jedhuun namni nu komatu jiraachuun irra hin jiru jechuudha. Gaafileen dabalataas akka koomentiititti hin jira jedhani ittuma deemaa jirra. Kabiraa gaafii afuraffaa irratti maaliif hayyoota Oromoo hunda waliin mari'attanii hin hojjettanii maaliif nu qofatu beeka jettanii ka jedhu kunis gaafii baga ka'e waan hojjechaa jirru himuun carraa kanaan hiree waan argamuuf jechuudha. Hayyoota Oromoo akka hirmaataniif waltajjii adda addaa uumnee jirra. Ammoo hirmaachisaa jirra. Seenaa uummata Oromoo kan amma dheengaddaa obbo Taabor Waamii barreessan sun hayyoota baay'eetu itti hirmaatee qeeqee waan kana wajjin tolche jechuudha. Ammoo akka mootummaa naannoo Oromiyaatitti wanni sun akka milkaa'uuf waan gurguddaa hojjennee jechuudha. Birrii miliyoona 10 kitaaba san bitu manneen barnootaa Oromiyaa keessatti akka rabsamuuf. Kana yoo arguu baattanii hayyoo Oromoo wajjin quba waliin qabdan ka jedhu ta'e namni kun dogoggoraa jechuudha. Hayyoo Oromoo kan akka mootummaatitti caasaa mootummaa keessa nuyi galchiti. Han alaa dhufi. Han biyya keessaa baay'eetu jira jechuudha. Kanneen yuunivarsiitoota jiran qorannoodhaan kan misooma mootummaa naannoo Oromiyaa gaggeessaa jiru. Siyaasa naannoo keenyatti gaggeessaa jiru, kamarii gaggeessaa jiru, gumii balalii irratti fa'a arguun hin dandeechu. Hayyuu baay'ee hirmaachifneerra. Maqaadhaan tarreessuu hin dandeenya. Nama gurguddaa, nama piroofeesaroota, nama dooktoroota baay'ee hirmaachifneerra jechuudha. Hayyuu immoo jalaa dhufan kan maastarsii qaban, kan PhD barachaa jiran baay'eetu jira jechuudha. Warra ala jiru, warra asin jirrellee fageenyaan waliin hojjechaa jiru baay'eetu jechuudha. Garuu maqaa hayyuutiin fiixetti bahanii ammoo wayyaanee wajjin deemanii xalayaa barreessanii muummicha ministeeratirraa noobeliin fudhatamuu qaba warra jedhee warra akka waldaa ogeeyyii seeraa maal maal ofiin jedhu
warra nama saalfachiisu, warreen akkanaa, warra wayyaaneen kufuun qabu jedhee wayyaanee wajjin hiriira bahee nama baasu. Warra immoo asitti an yookaan hojiin barbaan an afaan irra yookaan arrabsoo qofatti ka bobba'e kana ammas yoo qalbiin isaanii sirratee dhufe nuyi biyya isaaniitiif uummata isaaniitiif akka hojjetan haala inuma mijeessina. Garuu immoo yaadama akkanaa qabatanii badhaadhinni yaabadu jechaa, badhaadhinni diqaaladha jechaa, televizyiinii irra bahee dooktarri oggaa waan akkanaa haasa'u wanni akkan akkanaa kun kunniin immoo warra madaaluu miti. Sadarkaa kanatti dubbiin ilaalamuu qaba. Ammas nu hayyuun qareeyyiin siyaasaa caasaa mootummaatiitti yoo paartii keenyas jaallachuu baatan rakkoon qabu suni garuu uummata isaanii jaallatanii ogummaa isaaniitiin namni ogeessa fayyaa ta'e karaa fayyaa, namni ogeessa diinagdee ta'e karaa diinagdee, namni ogeessa qonnaa ta'e karaa qonnaa, namni ogeessa barnootaa ta'e karaa barnootaa seenee caasaan mootummaa akka jabaatu, fayyadamummaan uummata keenyaa akka dhugoomu, hundumtuu hirmaatee akka hojjetuuf haala hin mijeessinaa hojjechaa jirra. Kun sirriitti ilaalamuu qaba jechuudha. Ka biraa nama manni murtii bilisa baasee maaliif gad hin dhiifne ka jedhu abbuu naatolii namni jedhamu gaafatee jira. Wanni hojjechaa jirru pirinsipiliin qajeeltoon akkan duraan jedhe sana. Maalinni biyya kana keessatti jaarmiyaalee mootummaa hundumtuu of danda'anii bilisummaadhaan akka hojjetan. Manni murtii mana murtiiti. Ajajni mana murtii qaamolee hunda biratti akka kabajamuuf hojjechaa jira. Kan hojjechaa jirra. Wanni baay'een pirezidaantota gubbaarraa federaala irratti itti aanaa maal jijjiiruurra. Jarri kun immoo bilisummaadhaan akka caasaa kana sirreessan. Manni murtii haqaaf qofa akka hojjetu gochuudhaaf tarkaanfii baay'ee fudhanne. Achi keessatti waa hundumtuu dhumateera ka jedhu immoo amman qabu. Caasuma mana murtii kana keessa kan horii nyaatee haqa gurguru, kan yakkamaa gadhiisee nama qulqulluu hidhu, dabni achi keessatti dalagamu jira jechuudha. Poolisii keessattis caasaan poolisii sirni wannoonsaa, ijaaramni isaa, naamusi isaa, ga'umsi isaa akka jabaatuuf yaadama isaa jijjiirurra kaanee wanni hojjenne baay'eetu jira. Ammas hojiin achi keessa jiru hin dhumne jechuudha. So dogoggorri darbee darbee bakka tokko tokkotti yoo kan mul'atu ta'e sun waanuma mul'atuu mala jechuudha. Sanii alatti garuu akka mootummaatiitti, akka paartiitiitti wanni nuyi rakkoo dha'innee biyya kana keessatti addaan baafne rakkoo guddaan cabiinsa jaarmiyaalee mootummaa. So jaarmiyaalee mootummaa bilisummaa keessa hin turre, gahumsaanis hin turre sun deebi'ee sirratuu qaba ka jedhu yaada qabna. Rakkoon uumame sirratuu qaba. Bakka yoo argine ammas mana murtii wajjin, poolisii wajjin, abbaa langaa wajjin hojjenne mirgi namaa qarqara kamittuu akka tikfamu hin hojjenna. Kunis sirriitti ilaalamuu qaba jechuudha. Ka biraa kaardii filannoo fudhachuun mirga moo dirqama jedhee Elemoo Qilxuu namni jedhamu kaasee jira. Filannoodhaan wanni wal qabatu sirriitti jala muramee beekamuu qaba. Biyya dimokiraatawaa keessatti aangoon ta'uu uummataati. Namni aangoo qabatu beekamtii uummanni kennee, uummanni filee bakka bu'ummaa kennee uummata tajaajiluuf aangoo qabata. Kana sirriitti beekuun hin barbaachisu. Aangoo kanammoo uummanni gaafa filatu, filannoodhaaf gaafa bahu abbaa barbaadetu filata. Abbaan hin barbaanne immoo hin filatu. Kaardii filannoo fudhadhaa jedhanii kakaasuun sirriidha. Sagaleen keessan murteessadha. Namni isin filtan, sagaleen isin kennitan, nama boru aangoo qabatu, nama oggaa shaniif biyya kana geggeessu murteessa. Baa filadhaa, wanni kun murteessa jedhanii hubachiisuun kakaasuun sirriidha. Dirqisiisuun garuu hin ta'u. Kun dogoggora jechuudha. Bakka kanatti gama keenyaan riippoortiin gabaasee ammammaatitti nu gahee hin jiru. Rakkoon akkanaa jiraannaan immoo sirratuu qaba jechuudha. Namni kaardii filannoo fudhatee filachuun mirga malee dirqama miti jechuudha. Filachuu fi filachuu dhiisuun
seera irratti waan sirriitti taa'e. Kabiraa paartiin keessan gaafii Oromoo ni deebisa jettanii amantuu ka jedhu Shawaa Taayimes kan jedhu dhiyeessee jira. Kunis yaa'u burjaajii kanaan dura uumame wal qabatee namni yoo sadarkaa kanatti kaase rakkoon qabu. Burjaajiin uumame bal'aa waan ta'eef. Jarri kun sirna abbaa lafaa deebisuuf deemanii yaa'u sirna hoo silaa deebi'uu jette addunyaan har'aa fudhachuu hin dandeenye. Sirna bakka erga du'ee waggaa 60 kan waanuma fe'aniinuu gaggaragalchanii kaasuu hin dandeenye. Sirna kanaa fiduu hedanii jedhee namni yaade jira. Oromummaa balleessuuf, Oromoo balleessuuf deemu wanni jedhamee lallabamee jira. Sadarkaa kanatti burjaajiin baay'een uumamee jira. Qeera mootummaa diiguuf deemu, federaalizimii balleessuuf deemu. Innaa baddanii ka'aa maateechanii jedhanii ololli afuufame guddaa waan tureef. Karaa kanaan amma gaafii Oromoo hin deebistu moo hin deebistanii namni jedhee yoo gaafii kaafate kun waan nama raajuu hin ta'u jechuudha. Garuu immoo dhugaa jiru beekuun hin barbaachisa jechuudha. Dhugaan kun maal inni? Gaafiin Oromoo ka bu'uuraa gaafii dimokiraasiiti. Gaafiin Oromoo ka bu'uuraa gaafii dimokiraasiiti. Hanuun deemu. Dimokiraasii jechuun immoo uummata abbaa aangoo taasisu. Kun maal jechuudha? Abbaa naa hojjeta jedhe uummanni kun filee aangessu. Abbaa naan hojjetu jedhu immoo sagalee dhoowwatee kuffisu. Kun akka dhugoomuuf hojjechaa jira. Gaafiin biraa kana keessatti deebi. Gaafii mirgaa deebifnee bilisummaadhaan deema jennaan Oromoo ajjeesanii gubuun. Oromoo haadha ilmaan biratti gudeeduun, abbaa ijoollee biratti ajjeesuun namni murni waggaa 27 bakka inni ture nuyi quba hin qabne dhufee bilisummaa kanaan dahatee Oromoo dararuutti seenee hin beekamu. Haa ta'u garuu nuu gaafii uummata Oromoo qabu lakkoofnee kan afaan Oromoo namuu laaluu jira. Finfinnee wal qabateetis wanni baay'een hojjetamaa jira. Finfinneen yaa'u gara gadaanuttis gaafiin isaa waan jiruufi wanna baay'eedha gaafiin ka'ee hundeen isaa garuu gaafii dimokiraasii. Gaafii dimokiraasiiti. Oromoon akka baay'ina isaatiitti, akka bal'ina lafa isaatiitti, akka gumaata ikoonoomii biyya kanaa godhuutiitti gaheen isaa siyaasa keessatti, gaheen isaa diinagdee keessatti, gaheen isaa hawaasummaa keessatti, gaheen isaa caasaa mootummaa keessatti mul'atuudha qaba. Itoophiyaan tasaati. Itoophiyaa isaa tan ammoo obboleeyyan isaa wajjin akka dhaabbata isaatiitti hiriiree misooma isii keessattis misoomsuu isaa isii keessattis misooma kanarraa fayyadamuu irrattis waan isaa malu argachuu qaba kan jedhu gaafiin bu'uuraa kana. Kan ammoo sirriitti deebisaa jirra. Obbolummaa mirkaneessaa jirra. Oromoon akka naannootti gaddadoo keessa akka bahu, doofummaa keessa akka bahu, gurmaa'ee akka humna ta'u hojjechaa jirra. Gaafii Oromoo hin deebiftu moo hin deebiftanii ka jedhee namni nu shakku. Amma sadarkaa sanitti hin jiru jechuudha. Akchuwalii uummanni baay'een waan baay'ee argee jira. Burjaajii san keessas bahee jira. Eenyu akka Oromoo ceesisuu danda'us addaan baasee jira waan ta'eef kunis hammanumaan yoo laallame. Kabiraa dhuguma piippiin saba keenya kana ceesisuuf kutannoo fi murannoo qaba jettanii yaaddu kuni baay'ee gaafiin isaa amma nu piippiidha sila. Odoo amma nama biraa gaafatame malee gaafii akkana nu hin ceesisennee amannee imaammata isaa laallee tarsiimoo isaa laallee halkanii guyyaa asirratti wareegama kaffallee hojjechaa jirra. Hin amantuu akkamitti anana gaafatama namni gaafii akkana ana. An badhaadhiin abara. Hin ta'aa sirriidhaa jedhee tan amanee itti jira. Waan hin amanne takkaa hojjaddee hin beekuun asitti dhiisii yeroo biraatu. Yeroo ibiddi boba'uyyuu ibidda keessattuu waan hin amanne hojjaddee hin beeku. Badhaadhinni Oromoos sabaaf sablammii Itoophiyaatis gaanfa Afrikaatis Afrikaaf immoo gaaddisa ta'a jennee amannaa jechuudha. Kanaaf hojjechaa jirra. Tarsiimoon nu qabnu ida'amuudha. Ida'amuun kuni maatii keessaa eegala. Maatii keessatti muuxannoo adda addaati jira. Ga'umsa adda addaati jira.
beekumsa adda addaati jira, mala adda addaati jira. Maatiin walitti hidhamee humna isaa gurmeessee gadadoo keessa bahuuf, hiyyummaa keessa bahuuf, badhaadhinatti ce'uuf hojjechuu qaba karaa jedhuuni badhaadhina maatii kan jedhu mata baafnee gabbuufneerra. Achi immoo gandi ollaan hidhamuu qabu, humna qabu, beekumsa qabu, lafti jira, qabeenyi jira, hojjechuu qabu, dammaquu qabu, walitti dhufee hojjechuu qabu. Wanni sun sadarkaa aanaatittis, sadarkaa godinaatittis, sadarkaa naannootittis, sadarkaa biyyaatittis akkas ta'uu qabu. Beekumsi hayyoota keenya bira jiru gabba'uu qabu. Muuxannoon jiru gabba'uu qabu. Riisoorsiin lafa keessaa qabnu, lafa gubbaa qabnu walitti sassaabamuu qabu. Wanni kaleessa hojjenne, wanni gaariin gabbifamuu qabu. Bakki dogoggoraa immoo sirratuu qabu. Oromiyaa keessattis akkana ta'uu qabu, Itoophiyaa keessattis akkana ta'uu qabu, anaman nu kana. Humna kana walitti kuufnee badhaadhina hunda galeessa Itoophiyaatiif, badhaadhina hunda galeessa sadarkaa naannootiittis, sadarkaa gandaatiittis biyya kana keessatti badhaadhina hunda galeessaaf hojjechaa jirra. Kun immoo karaa biyya kana ceesisu jenneetti onneedhaan amanneetti deemaa jirra. Kanas namuu hubachuutu irra jira jechuudha. Ka biraa gaafii saglaffaan ijoollee Saawudii Arabiyaa irraa mana hidhaa keessatti rakkachaa jiran kana maaliif hin galchine ka jedhu jira. Lammiilee amma akka himaammata badhaadhinaatitti of course akka sagantaa badhaadhinaatitti qajeeltoo sadii yennu qabu. Qajeeltoo gurguddaan sadii. Inni jalqabaa kabaja lammiileeti. Kanaan dura lammiileen tajaajiltoota mootummaati malee mootummaan lammiilee tajaajiluudhaaf yaadamni akkasiin turre. Lammiileetu mootummaa tajaajila. Gaafuma birookiraasiin biyya kanaa ijaaramuyyuu kallattii saniin. Amma kuni jijjiirame of course imbaasonni Itoophiyaa kanaan duran biyya biraa jiran akkamitti mormitootaa fi maaliif wajjin lammiileen jiran jedhame akkamitti hiisisnaa malee akkamitti hiisisna ka jedhu yaadameen beeku. Nuu kana jijjiirree waa hundaa olitti wanni nuyi misooma hojjennus, wanni nuyi siyaasa hojjennus, wanni nuyi diinagdee hojjennus, wanni nuyi dhimma alaa hojjennus lammiilee keenyaaf jenneeti ka jedhu fuunee waa hundaa olitti lammiileen akka kabajamaniif. Ammoo humna hunda humna guutuun qabu waan hojjenneen beektanii kanaan dura muummichi mataa isaatiin biyyoota ollaa kana keessaa namoota 1,000 hidhaadhaa baase garii xayyaara isaatiin biyya kanatti galchee ture. Kana namuun beeka sagaleen tokko tokko yoo seene isin jeequun hin qabu yaawannoodha waan ta'eefi istuudiyoo miti kan jirru biiroodha. Wanni hojjetameen beekama. Ammallee guyya guyyaadhaan Saawudii Arabiyaa irraa ta'uu, Yemeni haa ta'uu, Omaani haa ta'uu, eessa haa ta'uu lammiilee keenya karaa imbaasitiin, karaa qonsilaatiin wannoo goonee boola irraan namni torban torbaniin guyya guyyaan angalu argaa jirtan jechuudha. Amma lammiilee keenya ka Saawudii Arabiyaa irratti rakkoo irra jireettan kana imbaasiin akka beeku gochuu waan humni keenya danda'e nuyi lammiilee keenya biraa waan duubatti jennu miti. Asirrattis waan hojjenne wajjin walitti ilaalaa bakka bakkatti hanqinni yoo jiraate akkamitti wal taanee buunna ka jedhu laalutu gaariidha malee komiidhaaf jarjaruun sirriin ta'u jechuudha. Kabaja lammiileetiif lammiilee keenya kan rakkatan rakkoo keessaa baasuuf bakka rakkina isaaniitti qaqqabuuf waan gurguddaa akka hojjenne namuu quba qabaachuutu irra jira jechuudha. Kana yaadachiisumaaf. Ka biraa filannoo dura nageenyi biyya keessatti osoo bu'ee wayyuu ka jedhu gaafiin ka'ee jira dhugaan. Filannoo dura nageenyi osoo bu'ee wayyi. Nageenyi akka bu'uuf immoo caasaan nageenyaa keenya, caasaan siyaasaa keenya wareegama qaqqaalii kan falee hojjechaa jira jechuudha. Wanni nagaa wal qabatee amma jiru akka amma gubbaarraa qilleensa irratti bakki hundi rakkoo nageenyaa qabaa. Oromiyaan caakkaa homtuu seenuu danda'u jedhamee odeeffamu kan odoon ta'in wanni lafarra jiruu fi wanni qilleensa irra jiru garaagara jechuudha. Barreen gaddaa waggaa akkanaa caasaa mootummaa otoo nafiin finxaaleessummaan dhuunfatee nama yakka godhetti dubbachuun yeroo ittiin danda'amne ture. Abbaan humnaa waanuma fedhe gochaa ture.
bawah shanean jadang kuni saka burayu tit godinale almost kara godinale aku udah toko tuan no jala olcu dia tetul hatau amma gandi bawah shanean to tokicinyu gandi tokicinyu garu murna murnan percaya bareng gada aja sadit je lamat jiat anggo kaban ne dani ayada turun sun amma sanir rabdi kutani badani ballesu lacani rochu jaru badani ballesu kun sabab sablammi ke satu lamile bule yang kenya amara bakka gara gara tit nama naga angkota tu nama naga noji ojeta tu nama naga angabada galatu nama kana tirat ya kawe to konis bate kawe kelashi to kich nama sudduma fitu dan da kharta uti jirte jata motor batam fitu dan deche ibi rasasa to konis shanis jaza jesu dan deche gabaya ke sate o bate to kus anaf rakko nama mulachaju wari faran ngenya kun abdi kute gara anggo mal mal wanjer dise bade balesu ke sate simmo wari filanno kunis gufachu qaba jede hidarom saat ini kawal kabat kolonial kalat ini si kawal kabat warrior kanu miciru berbar utiko karasan ini non naci sani sunumo akan majenya kanat ganda tak kolon tu atin bakka bakat bakat okatani bosona ke sabani nama nagaha nama lola ke sanjir nama sivili ya kawarana tiarra wocaja rani kun tersimo ciran jirame wan sunumo bakka bayi murasat bakka bayi fagot warra wata meta u sirriti laluni himbar bacisa akka wali galatit bakka barren gadda ture fi bakka barana yuru wal biratti lalle kara biratin immo o dinni fagoti fi diho filanno kana gufachisu investment fi inni tasis kesa tujuntan horin inni basi danno inni durse kopes ergamtota sa akka isaani filannoo kana buufachiisaniif wanni hojjetame wal bira qabamee olaalame wanni baay'een injifatame moohame nageenyi mirkanaa'ee filannoo nagahaan itti deemaa jirra. Kanas karaa kanaan laaluun gaariidha. Nagaa buusuuf immoo hundumtuu qooda isaa bahuutirra jira. Nageenyi bu'uura waa hundaati. Dimokiraasii ijaaraa jirra. Misoomaa fi an deemaa jirru. Namni yaada qabu dhufee karaa nagaa dorgomee angoo fudhachuu hin danda'a. Garuu nagaa uummataa, nagaa biyyaa jee qurratti qaama hirmaatu walii wajjin taane sirreessaa deemuun hin barbaachisa ka jedhu laaluun hin barbaachisa. Kabiraa ejjennoon Finfinnee irratti qabdanii maal fakkaataa ka jedhu koorsoo mitikkuuwwan jedhamu kaasee jira. Kunis ilaalamuu qaba. Finfinnee irratti Finfinneen teessoo gamtaa Afrikaati. Akka sanitti Afrikaanonni hundumtuu mirga irraa qaban qabu. Magaalaa guddittii isaaniiti biyyoonni Afrikaa. Lammaffaa magaalaa guddoo Itoophiyaati. Akka sanittis naannoleen hunduu lammiileen Itoophiyaa hunduu akka magaalaa guddoo isaaniiti. Mirga fedhii faayidaa irraa qaban qabu. Sadaffaa irratti immoo teessoo magaalaa guddoo magaalaa guddittii handhuura Oromiyaati. Kanas hin beekama. Karaa kanaan immoo fedhiin faayidaan uummanni Oromoo irraa argachuu qabu sabaaf sablammiin Oromiyaa keessa jiru irraa argachuu qabu hin beekama jechuudha. Karaa fedhiif faayidaa kana hunda walitti araarse. Sanii olitti Finfinneen lafa duwwaa miti. Namni bakka irraa dhufe illee anasitti dhalate baay'eetu jira. Isaanis lammii Itoophiyaati. Fedhii isaaniitis, fedhii Oromiyaatis, fedhii Itoophiyaatis, fedhii Afrikaatis akkaataa walitti araarseen magaalaa guddoo, magaalaa bareedu, magaalaa hunda keenya boonsitu, magaalaa qananii hunda keenyatiif taatu. Akkamitti taati ka jedhu, akkamitti hojjenna ka jedhu, akkamitti ijaarra ka jedhu irrattiin hojjenna. Fedhiin faayidaan uumalu immoo achi keessatti eegsisaa deemna. Wanni guddaan garuu achii miti.
guddaan isaanii alatti ilaalaa jira. Finfinnee qofa odoo hin ta'in Asmaraa keessatti dargaggeessi Oromoo, dargaggeettiin Oromoo carraa achi jiru. Akkamitti argachuu danda'u? Mogaadishootti akkamitti argachuu danda'u? Oromoon guddaadha. Itoophiyaan dhiphoodha. Hin gahu. Sanii olitti akkamitti deema? Ka jedhus yaada jirra. Kanas laaluun baay'ee barbaachisaadha. Akkasitti kanuma waan kaase gaariidha. Ka biraa haala nageenyaa biyya kanaa hoo abdiin gara fuulduraatti jiru maal fakkaata ka jedhu gaafiin ka'ee jira. Namni kaasee Ababaa Dirribaa jedhamti. Aayitiin Ababaan hoo Rabbabaa Alaqim akkas ta'e. Naanna'ee biyya kana keessatti abdiin nageenyaa guddaadha. Hin beekamaa. TPLF caasaan nageenyaa inni harkaa qabaachaa ture uummata waraanaa ture. Kana dargaggeessi keenya godaannisa isaa waan qabuuf hin dagatu. Waan agaaziin gochaa ture hin beektu. Lammii tiksuuf, nagaa lammii tiksuuf odoon ta'e lammii jeequuf hojjetamaa akka ture hin beekamu. Asirratti amma raayyaan ittisaa ankaleessa namni sodaatu, ankaleessa uummanni sodaatu, kan kaleessa uummanni jalaa baqatu, har'a kan uummanni waa hundaa olitti abdatu ta'ee jira. Yaadamni isaa jijjiiramee jira. Gahumsi isaa cimee jira. Namuu hin beekaa jechuudha. Bakka kamittuu raayyaa ittisaa yoo arge uummanni naannoo keenyaa akkamitti sangaa isaa, akkamitti hoolaa, akkamitti lukkuu waan qabu hunda akkamitti raayyaa ittisaatiif gumaata akka godhe namuu hin argaa jechuudha. Waggaa sadiin dura garuu raayyaan ittisaa nutti hin dhufinii ka jedhu malee raayyaan ittisaa keenya ka jedhu naannoo keenya keessa hin turre jechuudha. Kun jijjiiramee jira. Sadarkaa kanatti caasaan nageenyatii fi uummanni immoo gaafa olii galee nageenyi mirkanaa'uu waan oolu miti jechuudha. San bira darbee kuni karaa deemu naanna'ee amma juntaan kun sabaaf saba walitti buusaa, amantiif amantii walitti buusaa, kiyyoo kiyyeessee aangoorraa waggaa 27 akka ture hin beekamu. Juntaan kun meeshaa waraanaa gurguddaa biyyi tun qabeenya qaaliidhaan bitte naannoo Tigraayitti akka kuuses hin beekamu. Achi yaaba weennaan illee akka dide namuu hin beekamu. Namuu hin beekamu. So juntaa kana raayyaa ittisaa kanallee tuffachaa ture. Keessoo isaatitti illee aga sadarkaa marrajaatitti gahee akka ofiifuu walitti garagaree wal nyaatu gochuudhaaf shirrii inni kiyyeesse baay'ee ture. Garuu immoo juntaa sadarkaa sanitti muuxannoo shiraa qabu. San torban sadii keessatti barbadeessa raayyaan ittisa keenya. Kana laaluun hin barbaachisu. Dargaggoonni keenya fedhiin isaan amma raayyaa ittisaatti dabalamanii ijaaruuf cimsuuf qaban ka duraan akka bineensaatti akka diinatti ilaalan sun amma wabii keenya jedhamee sadarkaa sanitti ilaalamee hubatamaatti ka jiru. Kanaaf raayyaan ittisa keenya hin jabaata. Poolisiin federaalaa hin jabaata. Sanii olitti poolisiin naannoo Oromiyaa immoo hin beektanii lakkoofsa guddaadhaan kan leenji'e. Inni nagaa naannoo Oromiyaa sabaaf sablammii achi keessa jiru, nagaa uummata Oromoo kabachiisuudhaaf gatii gurguddaa kaffalaati ka jiru uummata wajjin wal fudhatee walii wajjin hojjechaa jira. Uummannis amma wal jibbiinsi waggaa 27 lallabamaa ba'e sun akka faayidaa isaaf hin taane wanni isa fayyadu obbolummaa akka ta'e. Rakkoon isa tokkoo rakkoo isa biraa akka ta'e, kufaatiin isa tokkoo kufaatii isa kaaniitis akka ta'e uummanni keenya hubatee tokkummaa isaa jabeeffachuudhaan nagaa isaa misooma isaatiif hojjechuudhaaf baay'ee hojjechaa jira jechuudha. Kanaafuu nageenyi Itoophiyaa har'arra dhaabbannee olaallu, barreen gaddaadhaan wal biraa qabnee olaallu baay'ee abdii qaba. Namuun beekaa. Ololli ololomaa jiru Itoophiyaan faca'uu fi Itoophiyaan diigamuu fi maalii maalii an jedhu. Suni fedhii Ijiptii fi fedhii warra kolonii kallattii qabuuti. Ijipt, Sudaan,
hin beekama. Sudaan wajjin rakkoon qaban hin beekna. Uummanni Sudaan sumunii tokko Itoophiyaa wajjin rakkoon qaban. Kan rakkoo qabu Ijipt. Ijipti maal barbaada? Bishaan Abbayyaa kuni anumatu itti fayyadamuu qaba, namni biraa fayyadamuu qabu ka jedhu ejjennoon jira. Ejjennoon jira. Ejjennoo kanarraa ka'uudhaan Itoophiyaa keessatti jeequmsi akka babal'atu, sabaaf sablammiin akka wal nyaatu, amantii fi amantii hedduutti ibiddi akka qabatu, investimentii godhanii hojjechaa jiru. Warri isaan ergan immoo riipoortii kennaafii jiru jara kana. Waan lafarra hin jirre jechuudha. Waan akkanaa diignee jirraa, akkana goonee jirraa, maal goonee jirraa, bakka bakka ammoo rakkoon hin uumama. So kanarra dhaabbatee wanni lallabamu jiru. Itoophiyaan nagaya miti, Itoophiyaan faca'uuf deemti, Oromoo fi Amaarri wal balleessuuf deema. Ka jedhu kanatu lallabama jechuudha garasi. Karaa biraatiin immoo warri indirect kolonii barbaadan kan gaafa beelofne qamadii nutti kennani garuummoo akka nuyi of dandeenye gadadoo keessaan baane achuma keessa nu tursan gaafa beelofne waan nutti haqanii afaanitti bulluqa nutti haqanii achii booda nu ergachuu barbaadan hin jiru. Hidha haaromsaatii wajjin wal qabatee jara kanaanis wal dhabni dhalateera jechuudha. Wal dhabni dhalate maalinni hidha haaromsaa kana akka Ijiptii tolutti guutaan hin jedhan. Lakkii akka Ijiptii tolutti hin guunnu, akka nuufis isaaniifis tolutti guunna. Nu biyya birmadummaa qabnu jenneen. Kanarraa ka'anii muufatanii. So muufii kanarraa ka'anii juntaa wajjin juntaan sun odoo kufuu baatee jedhan. Maal jennaan juntaan gaafa jiru. Yaa inni bakka bu'aa isaanii ture asitti. Bakka bu'aa isaanii asitti ture malee bulchaa Itoophiyaan ture. Uummanni Itoophiyaatis isa filatee hin beeku. Sanii olitti immoo wanni inni hojjetes Itoophiyaa fi miti. Juntaan birri isaanirraa liqeeffata yookaan deeggarsa fudhata deebiseetuma achumatti baankii isaanii kuusa. Doolaara biliyeenan lakkaa'amu jechuudha asii yate. Maqaa biyyaatiin fudhatee, maqaa biyyaatiin liqeeffatee, ganduma isaaniitti, baankii isaaniitti guute. Isaan immoo waan kanaan misooma hojjetu. Biyyoota Afrikaa hunda sadarkaa kanatti barbaadu hooggantoota. Birrii itti kennu, birrii itti liqeessu, liqii biyya kaffalaa garuu immoo deebi'ee birrii sun kaapitaalli isaatiis hunduu ganduma isaaniitti galaa jechuudha. Kana barbaadu. Ergamaa isaanii barbaadu. Ka biyya isaati irratti taphatee isaaniif jilbiifatu barbaadu. Lakkii kennanii kanan goonu. Manni keenya kana nayyamu. Gaafa kana gochuu dinnu juntaan tuqinaayii jedhan. Juntaan tuqinaayii jedhan. Erga juntaan du'ee daaraa ta'e qilleensa irratti faca'e illee ammallee jira jedhaniit loobiin waan adda addaatiin deemanii isa wajjin jaarsummaa taa'ee jedha. Itoophiyaa keessatti balaan bu'ee ibiddi qabatee maalii maalii waan adda addaa odeessu jechuudha. Dhugaadha rakkoon jira. Rakkoon to'annoo Itoophiyaati. Ala ba'e garuu hin jiru jechuudha. Manni Itoophiyaa. Raayyaan ittisa Itoophiyaa, poolisiin naannolee, poolisiin federaalaa, sekiyuuritiin Itoophiyaa waan to'achuu hin dandeenye hin qabu jechuudha. Kanaaf nageenyi Itoophiyaa wabii guddaadha kan qabu kun sirriitti ilaalamuu qaba jechuudha. Ka biraa neetwoorkii hannaa mootummaa keessa jiru kana maal yaaddanii kan jedhu jira. Kun gaafii sirriidha. Kana akka mootummaatittis akka paartiitittis amanneeti. Allaalaa jirru. Uummanni keenya kaleessa juntaadhaan anatamaa ture. Har'a ammoo nama afaan isaa dubbatuun akka haatamu, akka saamamu. Kanaaf qabsoon goone jechuudha. So neetwoorkiin kun ciccitee tajaajilli lammii hundaaf qulqullummaadhaan, walqixxummaadhaan akka kennamu mirkaneessuudhaaf hojjennaa jechuudha. Kanarratti karaa sistemaa sistematik odoo namaanuu walitti hin bu'in akkamitti rakkoo hir'ifna kan jedhu wanni hojjetamaa jiru baay'eedha. Wanni baankii keessatti hojjetame fakkeenyaaf akkamitti hanna dhoowwuuf sochii hannaa kutuudhaaf namni eenyutu eenyuuf maal kenne maaliif kan jedhu kan gaafatu sirna akkasii diriirsinee jirra jechuudha. Kuni hanna baay'ee ittisee jira. Sochii maallaqaa silaa kan shororkeessummaadhaaf. Socho'uu malu baay'ee kutee jira jechuudha akkan socho'u. Kokuni sirnaan waan dhoowwuuf kaane jira.
garuummoo ammas sadarkaa gandaatiin sadarkaa aanaatiin warri sabbata uummataa ammas raasaman hin jiru jechuudha. Kun akka toora qabatuuf hin hojjenne. Garuu maal inni wanni rakkanne warrummaan amma tajaajilli hin jiru jedhee komii kaasu kun mootummaan gara sirnaa deebi'ee akkamitti ijaarama caasaalee kana jabeessuu qaba? Akkamitti gahumsa isaanii cimsuu qaba? Akkamitti naamusa isaanii sirreessuu qaba? Karaa jedhuun mootummaan gaafa yaaduu jalqabu garanaan abidda qabsiisanii gara siinis abiddi qabatee yaaddoo nageenyaa keessa ajandaa nageenyaa keessa akka hin baane warri hojjetaa jiran jiru. Waliigalatti garuu filannoo kanaan walqabatee filannoonis akka nagaan bilisaan qulqullinaan haqaan akka dhugoomu akka mirkanaa'u akka raawwatu gochaa jirra. Sanitti aanee tarkaanfiin caasaa sirreessuu, tarkaanfiin hanna dhabamsiisuu, tarkaanfiin neetoorkii hannaa kukkutu sadarkaa sadarkaadhaan tarsiimuudhaan itti deemama jechuudha. Gaafii waliigalatti ammammaatitti ka'e kana jechuudha. Yoo gaafiin dabalataa gargaaraan kiyyanaan fidin kanumaan fixuu fandeenya. I think wanni gaafiin tokkos gaafiin ani odoon argin irra miliqe jira. Fakkeenyaaf naannoo Amaaraatitti yoo abiniin injifatee maal gootanii an jedhu ka'ee jira. Akka biyyaatitti badhaadhinni injifatee abbaan tokko immoo yoo fakkeenyaa fi naannoo Affaaris yoo ta'e naannoo Amaaras yoo ta'e abbaan tokko paartiin tokko yoo injifatee akkaataan ittiin bulamu heera biyyaatiin federaalizimiin jiru kun akkasumatti itti fufa. Achi keessatti sadarkaa naannootitti aangoo mootummaa naannootiif kenname san paartiin naannoo san irratti injifate isatu fudhata jechuudha. Erga fudhate immoo imaammata isaa naannoo san irratti irra hawwachiisaa jechuudha. Imaammata isa kan waan federaalatiin walitti hin bu'un sanii walitti bu'uun irra hin jiru heeran diigawoo jedhe diiguu hin danda'u. Federaalizimiin diigawoo jedhe sun hin ta'u. Garuu bakka moo'ee san irratti imaammata isaa kan qabate san uummata filate saniif achitti tajaajila kennuu irratti maal kennuu irratti imaammata diinagdeetis sadarkaa naannootitti kan laalamu sadarkaa biyyaatitti odoo hin ta'in sadarkaa naannootitti waan laalamu. Abbaan paartii raawwachiifachuu hin danda'a jechuudha. Kanaaf kun waan Ameerikaa keessas jiru bakka bakkatti dimokiraatotatu moo'a, bakka bakkatti rippaabilikaanotatu moo'a. Mootummaa biyya sanii akka ta'u garuu akka waliigalaatitti sagalee caalmaadhaan hamoo eenyunni ka jedhu malee naannolee 20 fakkeenyaaf rippaabilikaaniin moo'ee naannolee 30 ol immoo dimokiraatonni moo'anii federaala irratti mootummaa ta'uu hin danda'u. Bakka moo'ee san garuu rippaabilikaaniin imaammata isaatiin heera keessatti odoo heera hin cabsin yoo heerri walooti isaan biratti akka keenyaa kana kuun hin diignaa, kuun hin tarsaasnaa, kuun hin hodhinaa kan jedhu kanaa miti. Haa ta'u garuu akkasitti jechuudha ka bulu. Kana beekuun baay'ee barbaachisaadha. Ka biraa Finfinnee keessatti yoo sagalee dhabdanii akkamii dantaa uummataa eegduu ka jedhu I think Finfinnee keessatti dantaa naannoo Oromiyaa, dantaa uummata Oromoo eegsisuudhaaf seera jiru riifer gochuu malee achirratti aangoo qabachuu miti jechuudha. Aangoo yeroo tokko hin qabanna nuyi yeroo biraatiif ammoo namni biraa qabachuu hin danda'u. Garuu abbaan tokko waan dhufeef Finfinnee keessatti fedhiin uummattoota hin sarbama ka jedhuun kana sirriitti beekuun hin barbaachisa. Finfinnee keessatti moo'uudhaaf badhaadhinni akka badhaadhinaatiin ajandaa isa moosisu baay'ee harkaa qabaa hojjetee jira. Waan mul'atu lafarratti hojjetee jira. Sabaaf sablammiinis biyya kana keessa jiru, kan Finfinnee keessa jiru waan ofiisaati hirmaati. Fakkeenyaaf paarkii tokkummaa namni ilaaluu hin danda'a waan achitti hojjan paarkii Shaggar irbaata isaa gabataale Shaggar jedhamee yookaan immoo dhiyaana Shaggariif jedhamee kan ijaarame sun
Itoophiyaadhaaf mallattoo akka ta'e, Finfinneedhaaf mallattoo akka ta'e namni ilaalaa jira. Inxooxxoo irratti waan ijaarre qabna. Addabaabayii masqalaa kanarratti illee kasilaa gubbumarra dhaabbatee konkolaataan lafa san dhiphisaa ture. Qonnee achi jalatti buufanni konkolaataa, dhaabbanni konkolaataa akka jala ta'u, gubbaan isaa immoo banaa akka ta'u waan baay'ee hojjennee jirra. Wanna magaala kana keessaa mul'atu ashaaraa badhaadhinni lafa kaa'e baay'eetu jira jechuudha. Uummattoota hedduutti obbolummaan akka dhufu, finxaaleessummaan akka dadhabu waan baay'ee hojjennee jirra Finfinnee keessatti. So sabaasaaf lammii hundi anas keessa jiru ajandaa nu qabnu laalee, imaammata waliigalatti biyyaa qabnu laalee, waan nu qabatamaadhaan hojjennu laalee nu filata kan jedhu amantii qabu. Kana bira darbee garuu yoo Finfinnee keessatti sagaleen dhabame balaan bu'u hin jiru. Heerarra waan jiru jira, seeraan waan tumame jira. Achirratti akka mootummaa naannoo Oromiyaatitti mootummaa intarestii yookaan immoo fedhii faayidaa naannoo Oromiyaatiif dhaabbatee caffee Oromiyaa jira, kaabineen Oromiyaa jira. Achirra dhaabbatee falmii jajjabaa geggeessee Oromoon waan qabatamaadhaan argate akka jabeeffatu, waan isaaf immoo akka dabalatuuf hojjechuu wanni nu dhoowwu hin jiru. Sanis akkasitti ilaaluun barbaachisaadha. Hattuu caasa keessa jirtu diiguuf maal godhaa jirtu ka jedhu yaa'u duratti waanan deebiseef irra deebi'ame. Waliigalaanii gaafiif deebiin keessan, gaafiin dhiyaates gaafii gaggaariidha. I think wanni akkanaa borus itti deebi'ama. Baay'ee gaariidha. Hundi keessanuu warri nu dhaggeeffattan, warri gaafii nu gaafattan, warri komii adda addaa kaastanis marii kanarraa wanni hubatamu bal'aadha jedhee tayyaadha. Kanumaan yoo xumurree gaarii ta'a. Hundi keessan ulfaadha. Akka godhan koo